رافمي إسني خجلتنا تنفكاتو لقى ربي هاجم تك أبليين خيني إنسان كانوا كفوا دونتين جري برالة ور سوشيال ميديا كنا خيسة إنفلونسراتين خشمرنيتيس خديراتيس حواسني خون ركينو مخيني أو جانجم تك كانوا خبج سلاوي تاني لقى ربي وان فيدو فك بربان هند فيدوني دندين فيدو واني نمني أكنت إسن جل ركتوف برجالة تيسني بربليين خي جالة لقى هاجم تك كيسني كبان even أسجلتها إيه سبب مرتجوتو تمؤاز الربص سبب مؤازي مرتجوتو الربص أكتبافة ولا ليت سن الربص على بيتني أكتبافة ولا لي أكتبيقو توكسي سونيز جال الراتك ربي جاد أب أجو شيكوتين غرغدون والله من غدون غرغدون even سابني برا دمين ربي جيجو ليتني نجالنا تونساني نملتو جان دوبا خنا جالا مال بربادن أركتني بر وعجائب أركتني بر أركتني لولو خيساني سنجبنا الربائل كي والدويت اسم ملايكامتي المناماتي وقولي فمو دانغان دبرنا أتي بودو أما بودو جالالان خبجان بكتي والأركوك أبنو والقري بكا والقدسوك أبنو والقدسني والمدي جراتشوكا يو دكتور نور الدين دوفي ترى ترتي والجلا أبوسا والباسا ديمنا إبسا يا دخي إبسا أتي بودو مو ناموس آني سلتشو هاسووني دنديسا إبسا في مرقي خيت galatoma ulfaadha Dr. Daniyuu Saatillee ulfaadhu dhugaan sinjaa guddaa keenya jabaa keenya duraan dursee sin galateeffachuu barbaada waan kana hedduu seentee deemanis akkasitti fuula uummataa kuma torban isaan jala qaban kanarratti salantaa wal gaafachiisu keessatti galatoma ulfaadhan jaa akkasuma immoo warroonni keessaanii haga ajaa'ibaatii fi hedduun ijoolleen diiyaaspooraa jala kana rabbumaa jaa wal qaraarsaattanii hundi keessan galatoma ulfaadhaa isiniin milkaa'ee jeetii yaadaaf shirmaata kan shakkinaa isin jechuu barbaada akkasuma immoo itti aansuudhaanii murtiguuto dhangalatu jechu barbaada murtiguuto ogangalatu bijooni akkuma bifa geemaatiin sodaattee geemni kun gandummaa fi gosummaadhaan diiga jettee adda sanitti lolli keessan egaa walitti poosti gootan sun akkasumatti gosummaa fi gandaan akkasin diigu jiru ragaa baatee galatuumi summarti dhaabuu danda'uu qabdanii kanaafuu atis ta'ee maazis ta'ee geemas taphattanii taphachuu baattanis wanni isin nuti akkatti gammannu isin wal moggaa arguu jaalatanaay geema yoo feetan kajaalala isin taphachiifna feenu isin taphachiifnu asumaanu block rice wal baasaa salamtaa gubbaa tanaa miti ta'onneedhaa waliin jaa takhessaasan waliin jaan isin jechuu barbaada akkuma murtiguutoon eegalee je'eenis maazis eegalee isaan idduume waan jirtu yoo barbaachisaa ta'e nama nurra guddaatu jira abbaa dubbii harkaa qabu jira damiinumatti achi deebisa dhaamsan isinitti dhaammadhuu fi hawaasa bal'aatti dhaammadhu hawaasni bal'aan kara maas gortanii maal sudu akkana lakki murtiguuto akkana jettanii hundi idduu sanatti wal'aa jirtan hinoo isaan kana isaanis warri naa jecha murtiguuto arrabsitan warri naa jecha maas arrabsitan dhiifama walii godhaa nuti tokko taane wal jabeeffadhaa nuti gar tokko danda'e jedhanii uummataaf asirratti ibsuu danda'uu qaban jeetii yaada damiin ibsaa galatoom ulfaadhu fedhadhee jira. Galatoomi umrii dheeradhu dhugaa rabbi si haa kabaju kabajaa guddoo qabda jaalala guddoo qabda akka nama influensara asirra jirutti nama hedduu si jala deema nama hedduu si caqasa rakkoo akkanaa tana beektee baga mudatte hiikuu ni dandeenya hin bar cinan nu laalu jira bani aadam hiikuu ni dandeenya alhamdulillah rabbil alamin rabbi fi galanni haa ga'u hiikuu ni dandeenya obboleeyyan keenyalleen ija mirgaatii fi ija bitaati arra as dhufuun isaanii qaaniin isaanii qaaniitii yaa beeku hamtuun isaanii hamtuutii kabajaan isaanii kabajaatii dhugaa rabbi hedduu galatooma tanaafuu dhugaa rabbiitiin isin jaa hedduu galatooma obboleeyyan keenya kaas jala jirtaniis dhagaya mu'aazmoo murtoo moohee kamoo hundi wiinarrinis hin jiru akka hawaasaatti ni dhagayamti sagaleenti yaa mummuraa turte malee dhagamte sagalee dhagayamaa jirti ni dhagayamti sagalee ni dhagamte ni dhagayamtee mee ni dhagamte ni dhagayamtee mee galatooma umrii dheeradha isin lamaan nagaya haasawa dhagaya rabbi jechi rabbiin itti beekamu tokko keessaanii beektan araaramaadha maqaa rabbii irraa tokko nama araaramu nama irra biraa namaa darbu rabbi illee jaalata kanu miidhame jechuun ni dandeessan isin lachuutu akkasuma wajji bira walii kutaa jiruudhaati duniyaadhaa beete boru eenyuun nu keessaa kutaan beeknu tanaafuu isin hundinuu hedduu galatooma amma karaa nagayaatiin oggu takka walii haasawa hawaasa kanallee waan gaarii dhageessisa rabbi khairii isin haa dhageessisuuti
achi booda akka feene ta'uu dandeenya eega araarama asirra fixne booda feenu ni taphanna feenu hin taphannu akka feene taanee jechuudha maaltu murteessa jechuudha haqa murteessa araarama rabbiin murteessa bakka miira keessaa baha maaliif seete arra galgala kana maaltu akka uumamu qabeeku rabbi qofa please akkasitti Muaz maal jetta bismillah duraan dursee assalamu alaikum alaikum salam warahmatullahi jirtan hundaafu warri murtii jala jirtanis warri jala jirtanis galatoomaadha yeroo teessan wanta gootanii aarsaa gootanii waan asirratti argamtaniif itti aansee obboleessa kiyya murtiidhaanis assalamu alaikum jechuu barbaadani alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh wanni guyyaa ramtanasti argamneef dhugaa dubbachuu fi namni lama yoo wal lole waa hedduu balleessuu danda'a gara hedduu deemuu danda'a haga lubbuu wal baasutti illee deemuu ni mala ni danda'a kanaaf anaa fi murtiin yeroo hedduu jechuun waan khayrii hedduus hojii hojjanne hiriyummaa waggaa lamaaf akkas hojii ture san keessatti ammoo waa hedduu tokko hojii hojjanne bakka rakkoo hawaasa keenyaattis hedduu hojii dhaabbanne bakka gaariillee hedduu inumaa waan tokko kanii carruma kanaan wasti haasoo barbaadu hagam fedhallee yoo rakkoon hojii jiraattee waldhabbiin hojii jiraattellee waan tokko asirratti kanii haasoo barbaadu akka yaadannootti innis ni yaadata. Saudi umraa duraa waliin hin goone umraa adda adda deemne guyyaa adda addaa umraa lammata irratti yeroo umraa goonee deebi'uu qabna jennee murteessineetiin akkasii murteesseetiin wajji dhufnee harama yeroo wanta goonu Hajar al-Aswad dhakaa gurraachisuun garteemi dhakaa gurraachisuun sadarkaa isaanii beekan namni musliimoon sadarkaa isaanii beekan bakka sun warra Naajeeriyaa warra gurguddaa warra gurraacha kana qofaatu dhiibachaa maal jaa bakka sun wanta jaa bakka san deemeetiin dhakaa sun ungachuu barbaada wanta jechuun barbaadennaan nama hedduu keessaa ol na fuudhee achitti na darbee gara san na geesse ol na fuudhee jechuudha ani fiifuu qallaa kana anyhow galatasaa namni gaaromeen namaatis qooda waliis kaayuu qaba murtiin iftoomina ni qaba yoo si jibbe si jaalates dirruma sitti wanta ja'a arra guyyaatti wanta namaa dubbannu miti namni hundinuu hanqina ni qaba haa ta'u akkasumattis na balleessee jira dhugaa rabbii dubbachuudhaaf akkuma amma anaafisatu caala wal beeka waan ta'eef lubbuun isaanii beekti yeroo kana jiru yeroo taraa dabartisanas anas taraa dabartisan anaasitti balleesse torban kana keessa guyyaa tokko badii keessatti ta'anii garuu san dura immoo wanta guddaa na balleesse akka malee hagan bakka yeroo dheeraaf na dhukkubee hunda mana ciisaa ture namoota na dhiyaatan damiina suuraa isaaniis ergeen ture na dhukkubuu jira mana keessaan jira torban sun guutuu haala bareedarraan ture waa hedduu tokko jeeqamee maatiitii jeeqamee xiqqoo haalli gaariin ture alaa kulliin namni wal dhabuu ni jirti dongora ammoo taraa tana uumameef itti gaafatamaa nana because waan erga wal dhabbii qabaanneefu waan dhimma inni keessa jiru fuudhee maxxansuun kiyya sirrii hin turre viidiyoo sun illee kaasee hin turre viidiyoo dachaas waa isaa dubbate sun akkas yoo itti balleessee jiraadhe dhiifama haa godhu waan sanarra dabre ammoo namni lama haga fadhillee wal lolee walitti numa araarama namoota gurguddaa rabbitti aanee ammoo rabbii gaditti namoota hedduu tokko namoota kabajuutu jira maatii ta'ee namoota gurguddaatu jira namoonni keessaa tokko adda durummaadhaan isin faadha guddaa galatoomaa Ustaz Nasir Hamzaa fa'aa Dr. Nuruddin Zakii Daalaas namoota hedduu maqaa isaanii yaamuu hin yaadanne hedduus tokko jirani akkas ture amma saanaan onneen tiyyaan dhiifamaaf banaadha yeroo hundaa'u namni yoo wal dhabellee wal dhabii irratti waliigalee wajjin jiraachuu qaba jeeti nama naan kanaaf wal dhabii irratti illee bakka Oromoon nu barbaadutti hawaasni keenya beelawatti bakka rakkoon jirtutti wantoota gaggaarii irratti walitti ni dhufna rakkoo miti sun bakka tiim workiin barbaachisu irratti
garuu akkuma beeknu nuti jireenya adda addaa qabna innis jireenya isaatiin biiziidhaanis jireenya fayyaa dhiiba kanaaf baandarii keenya seet godhannee qabsoo jireenyaatti dhufuu qabna jeeti yaada kanumaan fixadhee hin jiru. Galatomu dhugaa ulfaatu mee akkasuma Muaz galatomu Damiirsa murtii guutuufis carraa kannina mee tolturraa haasee yoo bakka xiqqaasillee haa dubbatu jennee yaan. No galatomu ani wanni inni ijoollee kana keessa firii jechuudha murtii guutuu jireenteetii haasee. Wadabbiin keenya jaallalumarraa ka'eedha garuu wadabbii namni haalaan wal jaalatu wal beeku wal miidhaanii beekanii gizee wadabbiin keenya sadarkaa sanitti bakka fagootti deemee kana sana amma asirratti dubbachuun barbaadu haga walitti balleessine keessatti immoo caalmatti akka nama waazii balleessine hin beeka. Kanaaf kana ragaan baha. Maaliif akkuma waan kaanii jarjaru sani itti balleessuttis jarjaree caalatti akka itti balleessine hin beeka. Maal na balleessee maal waliin jenne amma yeroo muraasa tokko dura jechuudha. Egaa girriin keenya sun deemaati ture gaabbe jennee jireenya kiyya keessaa naa bahe sii bahe waliin jenneeti adda hafne waan tokko hamtuu waliin dubbannu walitti hin bilbillu nagaa ture jechuun jireenya waliin jiraachuu hamtuu waliin yaannu jidduma tanaa wanni kun dhufnaan xiqqishoo walitti mufannee anyway anis aareeti waan saniin wanti jee taraa muwaaziyoo balleessallee tasan duraa garuu dachaa sanii waliin ana itti balleessanaa dhiifaman gaafadhaa ani isinillee akkuma deengada guruup irratti waliin haasoo hundi keessanuu waan gaarii immoo hedduu hojii dabarsine akka namni nuti hinaafutti akka arabni ajab jirutti agartee akka maal jeenisitti hima namni waan gaarii guddaa hojjennee jirra gammoojjii booranaa keessa guyyaa meeqa hojjeteenyee bakka nyaanni hin jirretti hojii bishaan malee dabarsinee jirra maal jeenisi himagaa bakka namni hiyyaanne hedduu hojjeteenyee jirra umraa hojjeteenyee jirra ati ala kulli haalin keerii fi toltuu badduu waa hedduu akka hojii dabarsine hiyyummaa gaarii kana keessatti namoonni nurra xiqqishoo bilchina qabanis maqaa namaa kaasuu hin barbaadu. Akkuma isin amma bilchina keessan nu dura qabdan itti fayyadamtanii walitti nu araarsuu deemtan bilchina nu dura qaban itti fayyadamanii adda nu diiguu irratti namni shoora guddaa taphatee magaalaa keessaa nu galchuuf maallaqaan miidhasaa nu godhiifa malee maqaa namaan kaasuuf maallaqaan adda nu bachaa jechuun anis waan hin qabu harkaa fuudhee isa harkaayis fuudhee maatii wal ibsee waan hedduu nu godhe ni jira. Isaanii yeroo isaa amma dubbannu isinitti himan gaafa tokko. So waa hedduus ture waa hedduu kana akkamitti hubattaa achi siixee teessee hoggaa kophaa teessee ilaalti namni qorana maaliif akkana godhee muwaaz maaliif akkana godhee jireen jee yaadu naa galti malee kan naan galtu ni beekamu. So waan akkasiitu ture. Anaaf muwaaziin hammeenya diinummaa nama walirraa ajjeesnee qabnu. Like hammeenya hamaa muwaaz ta'uu an himu yoo ta'e yoo muwaaz an hamaa ta'uu himu kanarraa ala akka waliin miine dhiigummaa waliin qabnu obboleeyyanii waan isin ajaa'ibu akkuma reefuu inni gaarii waan reefuu inni kaasisuun dubbii tarabbiilleef keessaa qabdu tabiraatiin itti isin dabala. Laafi muwaazaa si khaanessu gargaa deemne hin beeynu lafasi makkatti bakka adda addaa bulleeti jechuun wal arguu dadhabnee namni heddummina irratti ramadaana ummaa teenya takka ta'u obboleettii rabbii takka harkaa qaba haadha hiriyaa keenyaati isaa deemuu ni jira bakka itti godhee isii wajjin qabu ture inni waliif bilbilee wal harkachuu dadhabnee lookeeshinaan guyyaa lammaffaa wal arganne hayrafin amma guyyaa tokko rafnee achi khaaneessu deemna riyaad deemnee hoggaa deemnu namni nu fuudhu hundi akkaan dubbii reefu dubbadheessan yoo inni kijibe rabbis muwaazii sinatti ragaadha burjaajaan maal ta'anii burjaajaan kawarraa edaa waan biyya san jiru naaf muwaaz rabbiin nu gubbaa kun nutti ragaadha ammuwaas takkaa gosa isaa gaafadheen beeku rabbiin kun natti ragaa waan kana carraa irraa kan kanaan dubbanna dhageeffadhaa'e muwaaz gosa inni ta'e takkaa gaafadhe biyyaan gaafadhe maa abbaan isaa biyya abbaa kiyyaa ta'uu isaa wal gaafannee fa'a durirraa jechuudha gosa isaan beeku waan kanan kijibu amma gizee dhaynu riyaa jirra baas isteeshinitti buunee jirra makiinarraa lafan beeynu namni lookeeshina nu eegin jiru warri duraan nu eegaa ture hundi maal jaa waliif dabaluu turan aboo warri ituudhaa deema mucaa keessan fudhadhaa warri afran qallootis deema mucaa keessan fudhadhaa ijoollee wajji dhufuu taatu adda bahanii dhufuu qabanii dhaggeeffadhaa warri akkas jeesuun asuma jala jedhanii beekanii dhaggeeffatanii amana muwaaz jala jirus kaas jala ibsaa jala jirus amma nutti himuu jiran waa kana nutti himne gaafii walitti himuu jiranii hagana jidduudha namni tokko maqaa isaanii yoo yaadachuu baadhi nutti dhufu nuti fi makiinaa isaatu nu fuudhee karaa nu deema mana isaa nu geesse. Mana isaa kana nu geessee maal godhee namni kun sila akka maqaatti nama afran qalloo himatu dhaggeeffadhu. Gaa jeedi dhufee mana isaa nu geessee akkasuma muwaaz mana isaa nu geessee nu kaa'ee walii dawwalan
قبيس الكياسات يتقول أن قطع مشاخي سنفرد جان مواز بانا بيخ أما أنت قوين مواز والقافني أما الألالين تكن والقافتين ياتات مال نوفيدي جدت والله لا بي نسو مني ويلا ما يون سينجي انكجبني ويلا ما نسو مني وشوف فنسني يون سينجي انكجبني ما سنكسر نودي سيبدي النس جتشون حاجة فتى يتوم مجايساني فلتو النس أنا تكبكبون بربان لك مواز مالتو ديمو جراينا أما دولني أبو دبين تكناتو جرا مواز افني سيفونا جاني نو دفتاين فونا وجه نفورني بربادني يا خطة وجه نفورا وجين خنا برتني بيرنا أسود بير برجع بالبلن مالك عند الرجسيفان نبريتشون مالك بيجات فايدة من الرجسيفان نبرجع أما خناتو توري أدم بانه هنديمنو همبينو بسوسنا هنديمنو منا تكو وجيك لمال بودي تجاينين تمرا ربي جزاء كفلو في الدنيا آخرتي أمير شافي مشاهد رضا تكو جرابو رتوري رضا ada gosa takkan dagingnya kota isilacu abo jolle mana itu jusani gosa itani tabatani makina isan darbe mana isan gese adrasha manni isa apartama ada mana kana kesa abam berbada kesuman di bisnis tiaruftu nyada duga hogano tiga bani ol debini shawar dikane nyanni haro ini dufe habibi bugame kata inye jia takka mana san wow namni takka gosti undrufte hinkanu jolle gosumman induftu jolle isilachu gosti su wali kota ti bakata katti akasti nisri fida jolle look وانا غنا كيسو جي دبره غوسو سن دقو جنن نما وانا غنا دبرسه نما نمني ولن ندريس لا دنو باسو مليمتي نمو متكشو غاتي اكملت صوبان امنيت دي ان تكو تشرنو رتي بتيوان كان دلغي اوبلسفي يماز انس تبليس دينجرا مكافي يانس مكاي ساتن ورن داوتو نيجي خنا دلتين دي فما غافداني ولي وني كانت لين ويتو دي باجي يادو يو غاري ولي قرچيون تو في دبه سميتين تو وادان سندلت سنجا Anjachan gab wallahi umri dheeradha hagen isinitti aareen isin jaalad hawaasni nu jala jiru kun tan akka hubatuun barbaade bakka isin nama kana firii qabu arkitanii arra hogguut akka takka beeyte xiqqeenyaaf dhagaa bubbeen hin fuune jetti Oromoon isin manguddoo teenya isin jaalala teenya isin hawaasa keenya dhugaa rabbi rakkina hanga ammaan tanaa uumame kana hundaaf maqaa hawaasaatiin maqaa isaaniitiin anaa dhiifama gaafata luga rakkina haadha isaanii bira geesse rakkina obboleeyyan isaanii abshir murtii ni dabarti dhugaan gisee wanta kana hadhooytuun nama boochisti galatoomii dhugaa rabbi as keessatti firoottan mu'aaz firoottan murtii guutuu firoottan keenya aaliin saata dhihoo haadhaa obboleeytii isiin hundi dhugaa rabbi dhiifama guddaa arra dhugaan as baatee jirti umrii naa dheeradhaa kabajooma hogguu takka jaalala gidduutti ijjinis namani ilaalti beeta aynannaasis ni jirti beeku obboleeyyan keenya jaalala keessa wanni akkasiitis ni jirti histiin ni jirti malee dhugaa wanniin amma isinirraa arke waan silaa namni isinitti hinaafu namni waan akkanaa wajji dabarse arkite nama wal jaalatu ammas walii araarsu akka ulfaatu jaarsaa jaartiin bar wanni wal lolanii kachik ja'aniif maal seete dhugaa san beeka warra wajji nyaati haqa jaarsaa jaartii rabbii beekaa sani haqa keessan rabbii beeka dhugaa rabbii illee nama araaramu jaalata maqaan isaallee tokko araaramaadha dhugaa rabbii kabajaafas dhuftanii miira reefu keessa jirtan san keessaa illee baatanii ammaan tan namni dilli kun hundi bakka jirutti dhugaa tanaas baastanii jirtan dhugaa isin duraa taate saniif an dhiifamaa fudhadhu isin lachuu kabajoomaa galatoomaa dhugaan nama dhugaatiis nama dhugaa ta'uu wanni beektanii hawaasni hangam takka akkasin jaalatu arkitan arra as baatanii laala mana lama banattanii an amma kabajaan guddoon isinii qabu mana banattanii nama kuma 12 isin jala jira lachuutiin seenee ilaala lakki dhaabbadhaati hottaas deebi'aa isin lachuu taphni taphattanii isin jirtu hottaanii haasofne jettaan dhugaa rabbii namni galata namaan beekne galata rabbiin beeku hedduu takka galatooma dalagaan sheexaana arra dhumtee jirti. Ayyee sagaleen ta'e dhagamtu maas qeyi sagaleen mootirra jirtu maas sagalee ta'e ol kaas yeroo fixatan waan tokko jechuu barbaadan jeetu hayyee haasayya no hogguma sii dhufte tana haasay haasay awwaaniin juun qabu namoota narra namoota wanta guyyaaraan tanaa wanniin asmaanuu dhaammachuu barbaadutu jira inni maali haasawallee akkasillee yosin dheeresellee dhiifama yeroo namni lama xiqqoo walitti wanta jee waan tokkotu jira qaama sadiin fi waa jechuu barbaada qaama sadiif dhaamsas
wantas ergaa dabarsuu barbaada. Tokko akkuman wanta jeeti qaama jaalala kiyyarraa gara kiyya goree jaala murtiirraa gara isaa goree nu lamaanuu wanta godhaa ture hobatti anas na faarsee isa dhahuu isas faarsee ana dhahuu dhiifaman jechuu barbaadanii qaama kanaan jaala guddaan isinii qaba akka dhuunfatti warra nu arrabseefis warra nu faarseefis lamaaninu galatoomaan jechuu barbaadan. Qaamni biraa immoo qaama nama nu jaalatu tokkotu jira kan hin dubbanne kataa'ee waliin nu laal namoota gurguddaa yoo waajjiraatti ibidda san dhaamsuuf barbaadu kan isaan faa dhaamsa malee gubbatti yaada isaa wanta hin godhanne jira. Qaama suniin ammoo nu rifattanii hedduu dhiifamaa waan nu jaalattaniif yeroo tokko namni gurguddaan bakka guddatti waan si eeguuf yeroo dogongoroonni akkana wanni tokko namni ni khataa walitti mufachuuf wallooluun takkana jirti. Hedduu dhiifame isin jechuu barbaada namoota gurguddaa miidiyaa keenya jala namoota gurguddaa wallahi namoota biyya bulchan irraa kaasee ambaasaadaroota ustaadota sheekota namoota hedduu maatii teenya namoota hundaan ilaala kana hundaa'u wani yeroo hedduu yaada dhuunfaa achirratti maxxansuun feeneef kanaaf yaada dhuunfaa kiyya maxxansuun jaaladhu. Inni biraa hawaasuma walii galaatu akkuma hawaasattuu kan arrabses as keessa jira kan faarses keessa jira kan deeggares keessa jira kan isa deeggares kan faarses isa deeggares hundumaa bakka tokkotti sababii keenyaan waa meeqa irraa biizii isin goonee ajandaa isinii taane wallahi yoo waan faayidaa qabu irratti malee yeroo teenya dabarsuu wanti jennee malee dalagaa akkanaa tanaan illee hin beekamnu. Bakkoota gurguddatti waan nu eegaa turtaniif ajandaa akkanaa kana isinii bocinee sababii keenyaan namni biraatis waliin bu'ee kaan isaanii nu taazabee hawaasuma bal'aa hundaanuu sababii keenyaan guyya tokkollee maan taane maa deeqa shanillee waa'ee keenyaa maa yaanne waan biizii isin gooneef. Nuti ani yoo waan guddaa waan hojiilee boboonsaa hedduu hawaasaaf mataa kiyyaaf maatii tiyyaaf dalaguuf dargaggoo mul'ata qabu yoo ta'e malee waan wanta keessaatiin akkasillee beekamuun jaaladhu isaanillee beekamu taate dabartee dhiifaman jechuu barbaada. Hawaasa waan akkana biratti illee ganaaf illee nu agartaniif isa daran illee anaatu xiqqoo ni jarjara fiyyaa wajjin ta'e ammeenyaaf illee miti bakka akkasii sanii takkuma kaleessa ibsaa daminaatiin doktor isaa duratti isin dubbatee ture jechuun bakka tokko haaroo namaa hojii seeniitiif yookaan immoo aarii namatti qabdu obsuu dadhabdee hin deemteetiin karaa dandeessuu aarii itti baatu sanirraa illee ibsachuu irrattis ta'e bakkuma jeequmsaatiif rakkatoo akkana nagarre gabanumaan isin hundi keessan kasababa kijamwaaliitti mufattanis kasababa muwaasaanatti mufattanis hunda keessanii wali qabee warra asirra jiranii fi manguddoota nu iddoo jiran dabalateetiin dhiifama isin gaafadha. Akkasuma maatii biyyas maatii muwaasa mufachiisni dabalatee hunda isaaniitiin afoona illaa jechuu ni barbaada. Oromoota maraa kasababa keenyatti mufatan ammoo asumarratti dabaleetiin namoonni tokko kawat dhabuu kiyyaaf muwaasa kanatti hedduu malee gammadan garanaa gara isin jedhu warra saniin bagadachiin isin cittee jechuu ni barbaada. Haga nama biraa kan itti gammadan harkattanitti akkasumatti akkuma jettanii haftan sanitti isaan ja'anii galatooma. Galatoomii ibsaatti fufi. Yaa jara keenya hedduun gammadee gammachuu keessaa walaa gosa boochan isin wajji boo'uu takkatti miira keessa seene galatooma hundi keessanuu ulfaadhaa. Duraan dursee Mu'aazii fi Murtibuuta illeen anumaa kanaawu egaa mesenjara walitti fidee lakkiin jaan fuuldura illee ijoollee jaaniitti illee na keessaan utaallee haga danda'anitti kanuma wallolaa kan walitti qirii qaban kana waliin marii na kabajanii gochuu keessanii.
jira jirtan Atlanta na sagantaa umarii aliitiin gargaaru karoora qabu waan ta'eef